Salaam alaikum. A'aa. Stop. Jaartii lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, maalii maalii kaawayii mana kilaasii keessa algaa gashaara jee taa'i mana maatii irratti jiraati jechuudha. Kumarratti takkumarra gadooddee ta'uun maali ati faaraadha. Eh? Kumar siminta kana ta'an kutee baramma. Wallahi. Wallaahi teknoolojii babal'attee jirti waan qabdu. Okay. Kumaan qabu war. Si kabajna. Bakka si qabna. Ati shamara jabduu ta'ii, shamara jabaattu ta'ii, insha Allahu ta'ala nagaarra nu buli. Geemii taphannaa, geemiin kamaaliif sa'aatii kanaan geemii taphannaa normal no. Amiin. Ni taphata. Geemii wayii hin jiru. Sargiin odoo ibsatti kaa fatii. Sargiin kiyya kanaadha insha Allah isinitti himadha. Gaafa fuudhe, gaafa fuudhe yookaan gaafa nikaa hidhadhe yookaan gaafa fuudhe isiniin geessa. Du'aa itti godhe bakka akkas taanaan ammin ja'i. Ha? Du'aa itti godhe erga akkas ta'e. Ha? Erga akkas ta'e du'aa itti godhe ammin ja'i. Ay amiin. Taati taati niyyat taati fagootti taati ni fadha jettu rabbiin walitti haa qaqqabu. Amiin amiin amiin. Akka rabbiin si yaade rabbi si haa ta'u. Amiin. Jaartiin bareedduu rabbi sitti haa qabu. Amiin. Yoo halaala jiraatte rabbiin ammoo wal bira si haa fidu. Amiin. Eegana oolu. Roobaa safaana qabbanaa. Tama jaartiiti du'aayii natti naa gootu inshallah. Qayyari du'aayii. Amiin. Naa sargii minaan mijannaan si godhe baran dura wayii si godhe. Maaliif gammachuu dheeffadhaa. Onneen jaalatti waan jaalatte argachuu qabdi. Rabbiin rabbiin hin danda'a riskii fi ilmoo ilma abbaa ilma abbaa caalu. Amiin amiin amiin. Inshallah amiin. Dhiifama naan qaba. Rabbiin laal hin danda'a. Yoo dhuga Dalagaan jiru. Maxxaa al maxxaam. Okay, rabbiin hin danda'a. Akka ati yaaddee miti akka ati yaadduun rabbi si haa ta'u. Amiin. Waan ta'e rabbi galmaan si haa ga'u. Amiin. Fuula yoo barbaadillee bareedina bareedinaa miti. Ta keessaan bareedu ta gubbaa tolteen keessaan bareedu rabbi sitti haa qabu. Xaabiyaan keellee ka du'aa illee ka. Amiin amiin. Maa dhalaa dhalaa ta'u ifii jaalattee miti ta'e isiitti jaalatte. Du'aa'ii kana dhiisi du'aa'iidha. Yaada muraada wayii qaba alaamaa qaba rabbi riskii kee yaada muraada kee. Walumaa ni haa. Anteena. Bakka siin godhu. Ayya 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 amiin. Rabbiin hin danda'a fatii dhugaa rabbii dubbachuuf yaada muraada rabbi si haa guutu duraan dursee. Amiin. Achirraa hafe rabbiin ilmi namaa kun already haa jiraatu saatoo saatoo dhabaatus dubaraa fi maal fakkeenyaaf okay dhaablee qorata. Gubba gubbatti mataa godhee si haa mul'isu. Waan ati naan jedhaatu illee beeka. Du'aa'ii wal jala intiniin jee. Amiin. Adda baasi. Rabbiin Kana keessa mataa dhiiraa du'aa'ii xiqqaa gootee du'aa. Ha? Mataa dhiiraa godhee rabbi Amiin hin jeen asin adda baafatan malee. Arafaat miira biraa keessa. Amiin. Warabbat kaaba miira jiru. Jaalalli amma fa'a alhamdulillah rabbi. Rabbiin hin danda'a yaada muraada keessaa haa guutuu ta fagaatte si haa dhiyeessuu ta jabaadhe. Amiin. Amiin. Rabbii kiyyoo hin dandeessaa fatii riskii babal'oo gurguddoo ta'u hin qabne yaa rabbii kiyyootti kanni. Amiin. Amiin. Gaarachiisu. Maleekaa dhugaa yaa rabbi ergi. Amiin. Yaa rabbi hin dandeessaa ta'ii fi jaalatte ta'ii inni jaalatee miti yaa rabbi kiyyoo ta'ii fi jaalatte dubartii faantaroobaa dubartii arjanatti osoo hin ta'in ardaa ta'e. Yaa rabbi kiyyootti qabi yoo inni fuudha fedhellee bultii ilaanga nama Siinii biyya hambaatu jechuun yaani siinii amma wal jaalatanii boodara wal jibban wal fuudhanii wal jigansa yaa rabbi kiyyoo irraa qabi nama wajji qorrofaa'ee wajji dulloomu yaa rabbi yaa rabbi kiyyoo ta'e filatee miti qabi. Siisan du'aa'iin baay'ee jira gara. Barbeede. Walaa qaban. Gara zoori du'aa'ii markaree gootuu san godhi. Yaa rabbi duraan dursee waan naaf fayyaadha yaa rabbi fayyaatti ta'e. Fayyaa Imaana amiin. kan humneef ibaadaa laaffisiif kabaja kenneef. Amiin amiin. Ani targeetti an deemu nagare. Amiin amiin. Yaa rabbi kiyyoon dandeessaa wal keessa godhii waa hundaa'u. Amiin, amiin. Yaa Rabbii ergii malee, yaa Rabbii dhagahi malee dhagayu. Dhuftee akkasii jira, dandeettii qabdaa, sabni guddatu baadha barkaa qabdaa, miti dhagaa jala nyaachistaa, miskiinni si malee. Yaa Rabbii kiyya hoo alla jan allaatti nama nyaattu, jaartii taqommo furrii tabliigaa uumaniif tafan. Sa. Fatii kanallee yoo fuudha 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 siinsiinii fuudha. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Du'aa'iin du'aa'ii qaatarraa aamin jenne sirrii jirtanii. Waa'ee fuudhaa tana mee xiqqoo laaffisa, laaf xiqqoo gara gara ilaa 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 ilaal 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 xiqqoo garas fa'aa, gara tana fa'aa, gara imaanaa tana fa'aa, gara waan meeqa jira. Dhageessa. Jechuun yaani sun ganaadha. Xiqqashoo booda ni gaddaa jette saa walala. Ati jechuun borutti ni fuudha jettee karoorfachuu dandeessa. Gin Rabbi yoo si hojii jiraate malee hin ta'u. Si galee? Saa walala. Hanga feetan wal jaaladhaa, hanga feetan walii du'aa, hanga feetan wal hawwaa, hanga feetan karoora qabadhaa, hanga feetan kaayyoo hojii qabadhaa, wal bira dhufne ta'a. Laa, yoo Rabbi hojii jiraate malee. Saniifuu Rabbiin Waa'ee maali haasaa tan amma? Waa'ee du'aa'ii waan keessatti wal waan bira dhuftanii, wal bira dhufnaa, bultii jireenya maalii hangaan nikaa amma yaadaa muraasa xiyyeeffadhu, hangaan nikaa hidhadhu jette saa walala, nikaa sana hidhachuuf Rabbi si hojii jiraachuu, Rabbiin si wajjin haa jiraatu. En yaani jiru duniyaa kun hanga xiqqaadha. Daleejee lubbuu qabni laffaata shaniif ni laffaata saa walala. Nama bultii gad dhaabbatee ilmoo wajji horee, wal jaalatee, waliif maraatee, gaddaa fi gammachuu keessa wajjin jiraatu Rabbi si haa godhu sin jedha, obboleessa koo qaalii. Matana jaalala jaalala jee wal fuudhee booda wal baas Rabbi sin hin godhin. Waa dhabaa wal dhaba fida, waa dhabaas Rabbi sin irraa haa fageessu. Waa dhaba Rabbi nurraa haa qabu hunduma kennaa. Guli amiin, gulu amiin. Waa dhaba wal dhaba fida, sirri wallaahi lazim. Waa dhaba Rabbi sirraa haa fageessu, hiree keessa haa qajeelchu. Hireen nama jallattee badduudha beeka. Rabbi hiree si haa qajeelchu. Hireen akka fuulaan bareeddu baay'ee. Ati siyaasuma haasoftaa du'aa'ii keessatti illee lubbiyee. Amma sa'aatii silaa qulqullaafnee Rabbii keenya kadhannu akkamitti xaabiyaa qalaaqaltaati? Rabbi yaada muraada kee galmaan si haa gahu. Amiin. Gara Jaartii Jaartii irraa jaariin sitti haa geettu hin jiru. Ani waa'ee jaartii kanaan yoom yoom si dhibee kana akkana si dhibusi. Maalumaaf waa'een jaartii kun du'aa'ii jaariitti hin jiru ani. Jar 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 ka jettuuf jardiirri si haa nyaatu. Du'aa'ii yoo goote garas qabii godhi, gara du'aa'ii seeraa niyyaa anniyyaa imaana Rabbi si haa kennu, Rabbi si haa kennu, Rabbi yaada muraada kee si haa guutu, Rabbi namaan Hanga yoom tanaa cafaftee tanaan if shawwadaa oolta? Haa qabu, maatii kee jalaa gufuu haa qabu, firoottan kee jalaa gufuu haa qabu, Rabbi yaada muraada siif haa guutu, firoottan kee, ummata kee, saba kee hunda isaa yaada muraada isaa Rabbi haa guutuuf. Sii galee? Jaartii riskii halaalaa fayyadi, waan babal'aa waan achi Yaa Rabbi hin dandeessaa. Yaada muraada, umrii dheeraa deebi, imaana Rabbi si haa kennu. Waan guguddaa jira laal. Rabbi si haa qajeelchu, imaana si haa kennu, onnee tee si haa meeqa jira. Sii galee? Yaa Rabbi kee yoo hin dandeessaa. Kan bareede, kan fakkote, kan tijjaare, kan miskiinaahee ilma namaa biratti garagara malee, yaa Rabbi kiyyoo si biratti takka beektaa? Tokko yaa. Kanaafuu fatii waan yaadu qaba. Lubbiyyee waan yaadu qabdi. Inni biraatillee waan yaadu qaba. Waan yaadu giseen waan walitti nu osoo hin ta'in jechuun yaada muraada atiis waan ni jettu qabdanis waan ni jedhu qaba. Isaa walala. Waan ta'eef amma waa dhabaa wal dhaba fida. Rabbi ilaalate qabeenya gubba gubbaan gubba gubbaan si haa kennu. Fatii eenyu godhe, sabummaa godhe. Amiin. Akka afur dandeessutti jaartillee. Amiin. Tan bakka amiin amma booda yeem waan jaartiitti jabeessi. Maa jaartii du'aa'iin tee zoortee zoortee jaartiidha, re'isiinu jaartii jedhuun ooltu akka nama diraamaa barreesse du'aa'ii nu godhe inni malee fiilmii wayii baase jenne re'isiin akka waan fiilmiin kee jaartii Saree ana faffaqadde, Rabbi Rabbi kiyyoo. Amiin. Tanaas qobatti, tanaas qobatti, tanaas qobatti, tanaas qobatti nama seeraan gaggeessu godhe. Namummaa tanummaa kubara cittee ta kubara taa'us Rabbi sin godhin. Eh? Eh, kana qawween abbaa kamaala jeef. Yee? Rabbii fi yoo hin dandeessaa fatii kana ilaal, qabeenya itti cabsi ilaal, eenyuun godheef, rabbumaa godheef, akka jaan godhe shari'aa nama fudhatte ilaal. Amiin, amiin. Addunyaa kiraa milkeessi yaa rabbi kiyya, gaaffii qabrii sanillee gaaffii bareedduu afaan kaayi kitaaba harka mirgaatii fudhatte. Yaa Rabbi na qajeelchi yaa Yaa Rabbi. Rabbi kiyya, bareedina addunyaa kiraa bareedu. Yaa Rabbi kiyya, addunyaa fi akiraa bareedu. Amiin. Yaa Rabbi kiyya, yoo hin dandeessaa nama namni qaqqabe rabbi ol qaba, ati ol qabi yaa Rabbi kiyya, si kadhadhe. Amiin, bareedduuti yaa Rabbi sillee ol si haa qabu wallaahi akkasumatti. Bareeddu kiyya si jiraatis, bareeddu keenya jedhe. Akkasitti yaa Rabbi kiyya, qabeenya itti kenni. Shari'aa nama qaddee jaa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti qabeenya guddaa Rabbi si kennee, jaartii mana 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 kifili kifiliin jaartee, ta duraa tan, ta lamadaa tana, ta sadaffaa tana, ta afuraffaa tan, maqaa isaanii seeraan eegee. Ana wanni wayii akkasii wayii kun jiru ikonoomii. Qaamata irraa dhaltamu. Salaam alaikum. A'aa. Stop. Jaartii lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, maalii maalii hiikaa wayii mana kilaasii keessa algaa gashaan si'a taa'in mana maatii irratti jiraati jechuudha. Kumarratti takkumarra gadooddee ta'uun maali, ati faaraadha? Eh? Kumar siminta kana ta'an kutee baramma. Wallahi. Wallaahi teknoolojii babal'attee jirti, waan qabdu. Okay. Kumaan qabu war. Yaani afur fuutee fakkeenyaaf amma already ilmi namaa kun gaafa walitti dhufe jiruu mataa isaa jiraata, si galee jiruu mataa isaa galee siin ga'u, namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Kan sirraa uumaan tana cabsee buruutee nyaata waan ta'eef. Si galee fayyaa yoo qabaatte duniyaa kanarratti waan dhabde hin qabu. Alhamdulillah. Sirri. Akka qabsuu hin hin jiru. Achirraa hafe karaan afur qaddee afureen kifili kifilitti kana biraas galgala takka tana bira bulta galgala. Kana oolta. Sirrii oofaan jirtu. Yoo qabsee malee nabi uummata kuma fuutee tokkuma kiyoo miti wajji gubatte. Maa gubattamaa takka waliin akkamitti gubattaree amma yoo afur fuute afranuu sabaayin garagaraa, ati nama tokko hin miidhamtu gidduu kanatti. Afureen keessa amma fakkeenyaaf sanduuqaatiiti. Afureen nun ilaalu. Nama kana bareedina caalaa, miskiinummaa caalaa, keessa isaatiitu itti fidee beeka. Qulqullummaa isaa, keessa isaa, onnee isaa, goota amma fakkeenyaaf afureen san keessa yoo sadi dhimmaasa dhimmaasa isa jaalate, ta afureessituu san caalchistee ifi wal jaalachuu dandeenya. Taa wala. Yaa? Okay. Maal jette? Ta afureessituu suni hunda caalaa si jaalatti jecha. Yaani fakkeenyaaf amma si jaalate afureen san keessa afureessituu taatoo, lammaffaa taatoo, sadaffaa taatoo sana. Maa ati amma fakkeenyaaf akkanatti namaaf anaaf jaalattu, ati dhiirri kee amma abbaan manaa kan kee akkanarra gaafa fuudhe, gaafa ana ajjeesee fuudhe naan hin jenne guyyaa tokko, amma yoo fakkeenyumaaf jira irraa ta'e. Abbaa manaa keetii amma ni eeyyamta ati jaarsa lama fa'a yoo fuudhe, jaartii lama fa'a, sadi fa'a yoo fuudhe, afur fa'a? Eh? Hojjan hin ayyamu. Yaani fakkeenyaaf ani hin ayyamu ba'an ammoo. Kasuugoo yee. Wambari nagaa kana kan eeyyamne na waan ofii hin Ati Sheemasuurii wayiitu hin jiru kabajamaa, waanuma jiru waan ofii hin jaalanne namaan hin jaalatinaa jedhan. Amma fakkeenyaaf afureessan keessaa amma fakkeenyaaf takkamma fakkeenyaaf wal dhuftan, wal jaalattan, isis jaalatte, atis ni jaalatta, bultii hojii jaartan, qaama tokko taatan, jaarsa jaartii jechuun qaama tokko. Kaza erga taatan booda ta afureessitu haa ta'u, sadaffaa ta'u, san yaani haa ta'u. Kana ጊዜ teessee aara ይደብራል ወንድሜ ወላሂ። ወንድሜ kana oofte kana ooftam wallaahi sirrii oofaan jirtu lubbiyyee. በጣም nama dabbara. Maaliif afur fuudhuu qabda ati? Ha? Afur fuudhuu qabda. Ati kan fuune, ati kan jaarsan feene, maaliif nama biraa ittiin feete? Ani immoo asoo dhiitti jaalala isaa quxurii sagal quxurii jana fakkaatee addunyaa dunyuma kanarraa dhiitti dhabamte, jaalala isaa san akkaan fudhatte muree bakka isaa san nama biraa buufadhee isa sassabbaruu yaada malee abadan isa sanitti jaartii yoo qabaate ittiin heerumu. Kana oofte jaartii yoo qabaate ittiin heerumne, nama biraa maa gorsite akkasitti? Jechuun namni akka biifte addaa sabaa nama addaami namni. Haa. Kanaafuu ati jaartii jaarsii akkasii fuudhuu qabu yoo takka fuudhee of jalaa qabaate abadan itti heerumtu jecha. Si qofa fuudhuu Yoo qabu. danda'ame Si qofa yoo fuudhuu danda'ame qabu. Anaanoo maal lama fuudhi naan jettare. Yoo danda'ame isii yoo baase akkasitti ni taate. Isii Anaaf isii yoo anaan afur fuudhi maa naan jettare qabime. Anaan afur fuudhi maa naan jette. Afur fuudhi. Yoo danda'ame. Dhaggeeffadhu, yoo danda'ame.